Lubbuun rabbashiin rakkoo ifan Mubaarik dhugaa dubbachuun na Keessammaa inni dhukkubaara. shamarran Keessan jira amma Yuusar bayi bakka tokkummaa isaan lachuu buusi sitti hima. Mubaarik Ijoollee komeetti firii mubaarik. Tokkummaa isaan lachuu buusi lubbuu isaan lachuu buusi. Ijoollee komeetti. Mubee qoy mubee qoy waan ati intala kana wal beektaa ati Yusraa wal beektaa Mubaarik. Isiin dubbattu rakkoo qabu garuu duddanna citan jedhaan tokkummaa kana hin jiru. Wal beeku akkatti footoo si uftuufa faayina gartuu. Yusraa dudda si kutee. Ani beeku kan ta'an. Footoo si biraa qabaan agartuu. Isin isin irratti kutee si dhungattu kun isin qoy qoy qoy. Qoy tiiji. Tiiji qoy. Isin sirratti kuftee si dhungatte sun isii kana. Ta'uun ooltu viidiyoo naa baasa. Wallaahi Eme suuraa amma duuba kaayi. Suuraa amma akkaawuntiin duuba koo kaayi. gubatee viidiyoo nan baasu akkaawuntiin duraan irratti gubate. Firiitii Mee suuraa amma duuba kaayi mee rakkoon qabu. Mee qo'aati rabbiidha. Maal taatan nan jeeqina rabbiidhaati rakkoo namaaf irraa maal taatan. Irraa jedhi mee. Isin isaan kana isaan kun. Qasamaan billaa tokkummaa ijoolleen dhayitee ilaaltee dhuftu suuraa koo koomentii jedhaan wallaahi anaa miti. Sagaleen isiidhuma sagaleen isiidhuma naa qabi tokkumma. Abboon tokkummaa. Obboleessu duddaan duddaan. Tokkummaa Dudda korra dhibba sii kaa'attee. Mubaarikitti qofaatti waan biyya kanatti ta'e waan itti maddeen qaba isa balleessuu fi Dudda korra. Mubaarik jalli siyaatiin jedhee baara. Tokkummaa jara kana lamaan baasii anna hojii kan deema. Ana miskiinticha gandaa bakka meeqaa qabamee dhaqee fuuldura kaa'ame achii na kaasanii bakka meeqaa akka quruphee na dammassanii achitti na qabatanii na kuffisan. Nan kufe macarashaa dadhabe. Seeratti na firii mubaarik jedha. Eme mubee qoy ati waan asi barbaade qabaa mubee. Mubee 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 ati waan barbaadamte qabda. Yeroo tokko naa obsi. Viidiyoodhuma naa taa'e akkuma kanatti waan si barbaanne qabna. Himee tiijinnaaf agalchitu dubbiin mucaa kanaa tasa naan gallee wama tokko naan galle jechuudha. Ijoolleen obboleeyyan tiyyaa rakkattee gara biyyaa galuudhaaf yennaan birrii itti ergee fi isaaniif ijoollee lamaanii birrii itti ergee dhufanii birrii 70,000 kan galchuu fi maluun birrii 1000 tirfii ergee fi birrii 1,000 waan ta'een tirfii ergee fi amma bilbila nan kaasuu jetti miyyoon. Ijoolleen immoo galtee. Dogoggoraan itti galchite. Qoy qoy qoy. Dogoggoraan itti galchite. Tokko dallaala jaraan namuma sana si galeeraa namuma birrii irratti galchetu kanatu dallaala. Dogoggoraan itti galchite moo maallaqa kana maaliif itti galchite kan adda naa baase? Irra kaatan yennaan birrumaan harka jiruun iyyee birrii sirkata fedha barsii jedheen itti galche ijoollee jimmaatti yaane namni dhufee birriin harkaa fuudhu hin jiru waan fagoo hin Ijoollee haadha si waliin dhalte haadha kee garaa tokko keessa dhalte ta'e sana irraa dhiisi. Yoo haramni kiyya akkaawuntiidhaan galchite malee. Tirfii galchite. Dhaggeeffadhu. Waan asii gaafa fuunaa deebisa. Maallaqa itti galchite kana dogoggortee galchite. Maara tokko dogongorree dhaggeeffadhu. Yoo haramni kiyya birrii walitti qabeenyaan galchite malee bakka hin jiraadhu namni awaalaa dhufee harkaa fuudhu hin jiru maallaqaan fagoon jiraadha. Dubaay irratti darbeennaan iyyuu achirraa jarri baasu sii galeera. An Saawudii irra sa'aatii 2 deemsisa bakki hin jiraadhu yeroo mana namicha. Tokkummaa maaloo isiin haasaa erasitti annaan galle maaloo lubbuu kan koo nafuuri kan koo kan koo sitti eessa bu'a qibaatiin gurguradha gabaan qaba lubbuu. Wayi qaa obsaa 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 al tokko al tokko obsaa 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 rabbiin sodaadhaati. Ati birrii kana isatti irratti walitti qabachuuf itti ergite hayyee isa irratti walitti qabachuuf itti ergite. Walitti qabuu miti tokko ijoolleetu immoo rakkatanii beeytee hin galaa jiru jennaan isuma hin galaara naanti. Ergi siin jennaan itti ergite qoy. Ijoolleetu rakkataarani birrii dabali jennaan itti galche itti galche itti galche jennaan birrii inni illee. Rakkataa nan dabali maalan gaafareem. Yaa ijoolleen rakkataaran jennaan itti dabali. Saawudii itti deebi'uufi jennaan. Hin qajeelu birrii galchite malee jennaan itti galche. Qoy ka tokkee birrii 100,000 wayi hin galche. Birriin inni barbaadu birrii nan galche birrii 172,000. Birrii Ati maaliif Itoophiyaatti. waan inni barbaadu ola maaliif galchite maal jetteetti galchite waan inni barbaaduun olitti maal jetteetti galchite kana ifa naa Tokkummaa godhume. tokkummaa hawwannaan galchee fi birrii al tokkicha yoon dabarse malee birrii siluma amma hin galchu birrii walitti qabeen ji'a 8 Isatu ga'ee galchisiin arabatti jedhe fayyadamu. isatu galchisiin jennaan galchite. Ani birrii sirkatti hafu jara keenyatti dabarsi jedheen itti galche. Si galee al Irratti tokkicha yoon galche galfatte malee jechuudha. arabinaan dabarsitu. Ee Inni irratti galfadhu hin jennee sitti irratti galchee jechuudha fedhii keeti. Akkas miti ree. Ijoo si akkas yaani miti inni bara. gaafuma Dubbadhu akkas immoo la akkas miti. haqqiidhuma dubbachuu fi ilaa tokkummaa birriidhuma ijoollee sana na gaafate inni. Si galeera deebisee ijoolleen illee ilaa Inni irratti tokkummaa galchi hin jenne sitti irratti galche akkaawuntii isaa irratti miti ree. yaa nata irratti galche gaa birrii isa ijoollee irraa hafe naa dabarsu anaaf dabarsu jedheen itti galche. Tirfiidha bar tokkummaa kan ishiin jechaa jirtu. Tirfiidha tirfii Waan galee tirfii ijoolleen kun miti waan haa galeera. Deebisuu jechaa jirtu. Waan tokko Okey. waan tokko ibsaa. Birriin dabale malee Oye, tokkummaa kennaa tirfii ijoolleen miti. kunis immoo ji'uma sanatti galanii Obsaa ka siin jedhe obsaa ayyee baay'ee obsaa. suulii gaanetti. Ayyee obsa qoyi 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 qoyi. Ilaa ijoollee kana fooloo naa godhaa chaalenjii 200,000 kiyyaati fooloo godhaa jira Fuadii Mubaarakiin bira jiran. Fooloo godhaa yeroo tokko nu galuu baatus. Isin immoo viidiyoo kan namni tokko mul'adhaa olii kennu jala wul wul hin jedhinaa Fuad. Kunoo bakka eeyyoo galatoomaa dafaa fooloo godhaa 550,000 geessimne 200,000 itti fuuna. 500 seeneera. Ashokkaa dafaa akkas galatoomaa galatoomaa. Oofaa akkas dafaa galatoomaa akkasi kunoo ulfaadha akkasitti muddi kunoo. Callisaa warri kaan hojiirra jirra. Follow naa godhaa Oromoo. Tigist gasi buusaa jirra. Tiiji gasi buusaa jirra. Amma fooloon nama tokkitti eeyyamama. Asitti dhimmaa dhumne waan ta'eef. Inni suni Okay, yalla. akkaawuntii hojii ittiin. Please imma koo please. Okay. Okay. Qoy okay dhaga'i dhaga'i maanni Yusra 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 baafadhu. Akkaawuntii kee irratti maatii qoranaa galchii sirraa fe jettee akkaawuntii itti galchite fedhii keetiin miti. Yaa Maal balleesse kana sitti kennee fi nyaatu maal rakkee yakkere kan amma maal jedheen gaafa kan natti galchisiin hin jenne sii galee naa galchisiin hin jenne kanan si hojjedha jedhee sirkaan fuune ofii kiyyaa feegaa utuu nan gaafa sana ittiin galchiin jedhe hin haaftu naan jetta turte jechuudha. Isan ganamaa yoom si nyaachuun isaa silaa ta'e No yoom si nyaachuun hin turre ilaa Yoom? tokkummaa ji'an keenya bar wantichi yaani kana ijoolleen deemuu dhumti ji'an keenya na hordofaa jiraatama argitanii namni akkamittan falma kan ji'an keenya jetti bara utuu nan ganamaa galgala gurra dhuma kaadhee nyaatamtee na bira dhufta. Akka eessa naqa nama uffatan baasee fi gamu ammaalan godhan jedhee. Osoo na as taa'ee ganamaa galgala iyyuu dhattee nyaatamtaa obboleettii ko. Na hordofaa hin jirtu na argaa hin jirtu. Osoo nan nama nama hin jedhee sitti himu osoo nan gurra kee wakkala kana micciiree sitti himu dhattee nyaatamtaati. Tokkuma wallaan tokkuma ilaalaan jiru isa dubbataartu iyyuu erga Nan erga argite nan argite har'a na argite har'a na argite Wallahi har'a na tiktookii argite. kana torbiin geenye banachuun kiyya dhugaa rabbi qaatanni isa tiktookiin Abbaa duraa kee naa dubannaa. fudhatu kan abbaa kee naa fudhatu kan nama mubaarakiin dhaqee qaamaan argamu. Mana Ma ijaa mubaarik mubaarak dargada dhaqee gaafa miti. ilaa ilaa tokkeen arage waa'ee mubaariki ilaa warri biyya kana paaspoortiin Kan harkaa mubaarak fuudhanii itti akka deebi'a ta'an dhiisi. goonaan. Dhiisi dhiisi. Dhageeffadhu. Ayye. Siifan kadha dawwaleeti nama kana sii kadhanna dawwalee oosii deebisi. Tirfii sirratti galee deebisi haallaqe. Malee inni naa galchisiin hin jenne narra lafan sii kaasiin hin jenne ofii fuutee cillime itti goote hin jala jantaa biyyatti jala jantaa jaalallee keetii biyyatti. Qasaman billaa ijoolleedhaan haasa'aayyuu malee ani hin beeku. Nama guddaa bar nama ilmoo Eenyuun qabudha haasa'a? tokkee. Akaakayyuu Yaalii yoo qabaate ijoolluma jaallachuu jala dandeessa. deemsise Zamana maamaa Mubaarakiin meeqa utuun immoo qabu waa ta'an jirtu ijoolleen. Naasaa malee Maa Mubaarak ilmoo tokko qaba lama qaba iyyuu miti Mubaarak. Naasaara Namni ilmoo qabda shaqqaluu malee. Mubaarakiin hin beeku dhugaadheen gadduma. Mucaala Mubaaraktu jiraataa jira bara. Mucaala Mubaarakti jireenya Mubaarakii dhiibne ijoollee durbaa Mubaarakii dhiibne mucaala bara warra hin fuune caala. Eenyu inni akka warra qabu addabaabaayii irratti maa deema jechuudha akka ilmoo qabu. Garuu nu wal jaallatamaa jira jireenyi kan isaa ta'e jechuudha Dubaayii keessatti. Maal goona ree kun hireedha. Ilmoodhaan dhiifamu jechuu barbaadeetan. Ilmoodhaan dhiifamu jechuu barbaadeetan. Kanaaf obboleettii kun lakkoofsa isaaniitti sii kadhachuudha. Ammaaraatiin jiru sii kadhachuudha. Malee wanti biraan jiru. Ofii kennite obboleettii kun. Wallaahi billaahi. Oona rabbiin sodaa ta'e sii deebise. Isaa utuu ji'a tokko namni tokko ji'a tokko asitti nyaatamee akkamitti dhufee natti maqaa. Utuu nan akkanatti gurra quba kaadhee iyyuu. An ji'a sadiin asirraa ayyaa. Adaraan nyaatamina. Namatti birrii keen kennin. Awaalaan ergin. Naan hin bulu itti kennee dhufe nan nyaatamne tokkummaa kun akkana yaa'ee dhufe jechuudha. Ammoo Boris akkatti nyaatamtee dhuftu wallaahi isin hin beeku. Ati nyaatamtee dhufuun kee waan oolu miti Boris. Maa amma kana nan bu'amu nan kolfan jedhee. Maa kolfitan ijoollee as taa'ee ji'a tokko isinii himee bu'aa dhabuu caala maaltu na gaddisiisa akkasitti iyyee mataa dhukkubfadhe. Mubaarakiin barbaadaara booddee giddee ajannaa kee fitte Mubaarakiin barbaadaara ishee. Akkuma. Mubaarak wanti jedhu maltee mooree imallu tokkummaatti maaloo. Mubaarakiin barbaadaara ammaan. Maal kun mina aynati namni akkana kenni lakkoofsa mubeen deemin hin barbaadamta Mubaarakiin sammaan deemin kenni lakkoofsa sii kadhannaa dawwallee. Ani nan barbaadaara Mubaarakiin hin gadhiisini siin jedhe Mubaarakiin naa qabi hin jedhe hin gadhiisini. An barbaadaara siin jedhe. Mubaarak bira biraatti himatame. Keessan gasse jawaala tokko malee hin qabu. Okay mubee deebii bakka. Mubee. Tokkee ani himadhuure. Qoy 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 saba itti iji. Ati si nyaatamte moo? Eeyyanii himadhu. Aboo Dubaay kun ibboo nama fayyaa qaluun ooltii booda. Maa eenyu nama si nyaate? Lakki lubbuu nama natti matee humna kiyyaa ol ta'e sittan himaaf jeetanii nan dadhabeen humna hin qabu. Nyaatamte ishii qoy gaa eenyudha inni sila? Saamii Saamii Tube sana qoy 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 waan nu gargaarsu argatte. Mucaan Saamii Tube jedhu sun TikTok irra jiraa? Kan chaarjaa keessaa suni? Mubee addeebii waan si gaafadhaaf hin deeminiiti. Mucaan Saamii Tube jedhu sun. Jiraatu oolaa ani quba isaan qabu beeku. Maal ta'e? Geemii wayii taphachuun deemaara. Nagaa fadhu qaba. Okay, ishii galatoomii Mubaarakii wanta hin deemin jedhee fi kan Mubaarak xumuraa. Abduusee ittiin abaaramtuun tokko hin baate, okay Abduusee hin baate. Gadda mucaa kanaanii natti illee himteetta na tura maallaqa keessii fuudhaa jettee dawwaltee gastii keessaa baafte. Isiinis taazzabeera suma irrattu situ naa fuudha jettee dhuma irratti gaayaa lakkoofsa si barbaade karaa biraatiin dubbise jechuudha. Hin badde jechuudha garuu furmaata hin arganne deebitee natti dhufte jechuudha. Suufiyaa dannabaa liji. Dhattee maallaqa siifan fuudhaa jettee natti illee himteetta bilbiltee yoo yaadatta ta'e karaa keessoo nan fuudhaaf jette. Maal jettee mucaa kana karaatti gattee? Galatoom jedhe tokkummaadhaan Mubaarakii siifan fuudhaa Mubaarakii waasii ta'eera siifan fuudha naan jedhe thank you jedhanii dhaqiitii boru yoo dubbiin hin taane achi deebi'uun kenna fuusii hin jenneen. Sofiyaa. Mubaarak maal jetti? Deemiti tokkummaadhaanis thank you jedhee bakka rakkoon qabu nan fuudha barbaadde sagalee kanatti ergiti. Sanaan booddeedha xiqqoo waadaa naa galtee turte akka mana tokkummaa hin deemne amma 30tti na eeggadhu naan jettee haadha guyyaa meeqa. Dhugaadha. Waadaa naa galtee turte yoo inni si kennuu baate an siifan hin kennu jettee. Amma dhuftee gatii himatteefi akkuma himannaa tan deebi'ee sitti kenna malee sichi bakka waan jaarsu baala darbeera. Waan jaarsu baa qabame. Ati akka jettee kwaalaa awwalaa akka mana tokkummaa hin dhufne beekaa dudubbeettan biftan. Wallaahi beekaa akkas Ati fudhadheera jettee calli badde jechuudha jechuudha natti na bira. Sagalee si qabeera tokkummaa waasaappiidhaan. Anis sagalee ergeeraaf yoo barbaadde tokkummaatti si ergodhi. Sagalee Mubaarik naa erge Toofiq irkaa Silkii kee fudhadhee WhatsApp irraan sii kaa'eera. Aluma sana gaafa sana ati galteen ilaalle